Galan qaba jettee biyya Arabaatii biyya galtee 300 qofa akkaawuntii ishiitii irratti argattee feentii naqalte. Shamarran baay'een biyya Arabaa teenyee akkaawuntii obboleessaa, obboleettii, haadha, abbaa, maatii irratti kan erginu baay'ee jira. Maallaqni nuti asitti erginu herreegganna. Garuu gaafa gallee fi gaafa as teenyee herreegnu garaagarummaa guddaatu jira. Egaa obboleettiin keenya kun sa'aatii kanatti maraattee karaa irratti baatee jirti. Waan baay'ee qalbii nama cabsu waggaa 14 guutuu biyya Arabaa turte. Egaa nagaallee hin daganne ashamaa harka funee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa guutidha. Egaa isinis akka nagaa fayyaanaaf taatan waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Viidiyoon kun shamarran gola madaamii jiru hunda ilaallata. Shamarran sa'aatii kanatti gola madaamitti hojjechaa jiran hunda ilaallata. Sababiin isaa miidhamni obboleettii keessanii miidhama keessani. Miidhamni obboleettii keenya miidhama kan kooti jennee fudhannee irraa barachuun dirqama nu barbaachisa. Keessattuu osoo gara biyyaa hin galiin waggaa dheeraa biyya ormaa teessanii lakkoofsiftaniif barumsa guddaa ni ta'a jedhee kan yaadudha. Maaliif jennaan baay'een keenya gizee biyyarraa baanu akkaawuntii baafannee hin baanu garuu gara biyyaa deebinee akkaawuntii hin baafannu asuma teenyee akkaawuntii maatii irratti maallaqa kan erginu hedduu keenya jira. Egaa obboleettii keenya kana maaltu mudate yoo jettanii biyya Arabaa biyya Saudi Arabiyaa waggaa 14 xumurtee waggaa 15ffaa jalqabdee gaafa jettu gara biyya ishii galuuf murteessite. Akkamitti galuu murteessite? Harmee ishii haadha ishii maqaa harmee ishiitiin maallaqa asii galchaa turte. Akkaawuntii haadha ishiitii irratti galchaa turte. Haa ta'utii garuu harmee ishii haguuganii kan jiran obbolaawwan ishii illee ni jiru. Gizee ishiin asii maallaqa ergitu obbolaawwan ishii ittiin hojjennee too deebisnaa fi ittiin hojjennee yoo nu tirfii arganne waannaa deebisneef immoo tirfii keenyaan hojjetanna jechuudhaan harmeerraa maallaqa ni fuudhu turan. Harmeen garuu maallaqa obbolaawwan fuudhan kana ishee tanatti himtu maallaqni ishee ni jira maallaqni taa'ee jira jedhuun. Obbolaawwan biyyaatillee immoo koppoonii yookaan immoo daftara baankii jechuudha maal godhuu maallaqa irratti guutanii kunoo maallaqni kee hagana jira jedhanii daftara sassuuraa kaasanii erguuf. Yeroo kana ishiin maallaqa daftara irra jiru san hundumaa herreeggatti waan irratti galchaa jirtu. Waan ishiin asii ergitu daftara irratti ni herreeguu ni kuchisiisu jechuudha. Ishiin waggaa 14 kana maallaqa kana harmee ishiitii irratti ergaa baatee maallaqa ishee herreeggattee miliyoona 9 akka akkaawuntii ishiitirra jiru herreeggattee erga xumurteen boodatti erga miliyoona 9 akkaawuntii irra qabaadhee amma galee tanan gimmaashan mana bitadheen gimmaashan hojii banadha. Kanarra biyya ormaatti dadhabuun nan barbaachisu jettee kaatee gara biyya ishii galte. Maaltu ta'e maaltu uumame? Wanti ishiin asii yaaddee galtee fi wanti ishiin achitti argite akkanaa fi akkana ta'ee ishii eege. Fuulduraa fi duuba ta'e ishii eege. Kan ishii fuulduratti yaaddee galte duuba ta'e ishii eege. Shamarri baay'ee akkanatti kan miidhamaa jiru. Maallaqni ishii miliyoona 9 akkaawuntii irra nan qaba jettee yaaddee galte birrii Itoophiyaa 300 qofa akkaawuntii ishiitii irratti argatte. Gaafa kana ni rifatte intalli iftee bareeddee galte sun ni gurraachoftee awaarri irraan dacha'ee waan dubbattu dhabdee afaan funyaanii dhiinni ni dacha'ee rifaatuudhaaf dubbachuu dadhabdee akkamitti akkana ta'uu danda'a jettee birriin daftara irratti guutamee fi birriin baankii keessa jiru tasallee waliin argatu. Gizee kanas deebitee maatii ishii gaafa gaafattu obbolaawwan ishii maallaqa harmee ishiitirraa guuraa ba'anii maallaqa ishiin galchitu sanii daftara irratti qabsiisanii deebi'aniit immoo kaffuun illee sii deebisne jedhanii isa sobaa daftara ishiitirratti barreessaa turan. Daftara kam? Daftara baankiitti galuu sanii jechuudha ni beektu buukii jedhamu sanii isaarratti birrii sobaa guutaa ba'an. Isaan birrii wayituyyuu akkaawuntii ishii yookaan immoo isa daftara ishii irratti hin gochine innis hundisaa soba ta'e.
Mucayyoo yeroo kana maraattee har'a kunoo karaa irratti baatee karaa irratti qullaashii karaa irra deemti maraattee jechuudha. Egaa obboloota koo baay'een keenya kan akkana taanu hedduu keenya jira. Biyya ormaa teenyee harmeen koo maallaqa koona jalaan balleessitu, abbaan koo maallaqa koona jalaan balleessu, obbolaan koona jalaa hin balleessu jennee baay'een keenya kan itti amannu ni jirra. Kana yoo isin jedhumoo maatiin keessan ni balleessuu jechaa hin jiru. Maaliif jennaan namni kamiyyuu dhala ofii kan miidhu yaadu hin jiru. Dhalli kiyya akkanan godhaa humna dhala kiyya akkanan godha jedhee namni yaadu hin jiru. Garuu maallaqni seexana dhugaan isinitti hima. Maallaqni seexana maatii si dhabsiisaa, fira si dhabsiisaa, of si dhabsiisaa, waa baay'ee si dhabsiisuu danda'a. Kana yoo isin jedhu biyya ormaa teenyee zim jennee waggaadhaa waggaatti lakkoofnee maallaqa keenya sana akkaawuntii nama tokkoo haadha abbaa obboleessa obboleettii fira jennee oona jalaan balleessine jennee haga amannee irratti erginu jalqabuma biyya ormaa dhufnee erga biyya ormaa taa'uun nu barbaachisee waggaa lama yoo waggaa lama dadhabne waggaa sadii xumurree gara biyya abbaa keenyaa gallee maallaqa waggaa sadii hojjenne kanas walitti qabannee akkaawuntii buukii maqaa keenyaan banannee oduu as deebinee maqaa keenyaan asumaa achi maqaa keenya irratti galfannee hin miidhamnu jechuudha. Kanaafuu ijoollee baay'een haala kanaan miidhamaa jirtu, haala kanaan bu'aa jirtu. Baay'een keenya maallaqa dhabneetii miti, hojjechuu dadhabneetii miti. Gola madaamii keessatti baay'ee arganna ni hojjenna, ni dadhabna. Yoo hojjennee dadhabnu baatiidhaan immoo gatii dadhabbii keenya namni dhabu hin jiru jechuudha. Gatii dadhabbii keenya ni arganna hundi keenya. Garuu immoo rakkoon keenya kanasii erginu maqaa namaarratti, akkaawuntii namaarratti, buukii namaarratti jechuudha. Isiniif galee inni kuni garuu hunda keenyayyuu baay'ee miidhaa jira, baay'ee kuffisaa jira. Kana yoo isiniin jedhu har'a maqaa nama tokkootiin gaafa galchinu namni sunis maallaqa kana nan balleessa jedhee yaadee osoo hin taane nan deebisa jedhee fuudheeti booda birrisu yoo bade akkana ta'a. Ammallee obboleewwan mucayyoo tanaa ni balleessina jedhanii yaadanii osoo hin taane ittiin hojjennee deebisnaaf jedhanii maallaqa kana baasanii garuu hojiin isaan jalqaban immoo kisaaraa keessa waan isaan galcheef birrii kana shiidha deebisuu waan hin dandeenyeef sobanii hin jira birriin jettee haa amantu jedhanii irratti guutanii suuraa kaasanii ergaa fi turan. Garuu as teechetillee shakkaa turte maallaqni kun dhuguma jira laata jettee shakkitee jirti. Kana ni beekadhillee naaf hin oolle jettee dubbattee turte. Egaa ka ani viidiyoo ishee as keessa hin galchine odoo as keessa galchee imimmaan miti dhiiga sin bochisa. Ani wanni amma isinii qoodaa jiru warroonni as teechanii maqaa namaarratti akkaawuntii namaarratti ergitan akkaawuntii maatiirratti ergitan akkasumas warroonni as teechanii maqaa namaatiin lafa bittanii maqaa namaatiin mana bittanii maqaa namaatiin lafa bituu maqaa namaatiin lafa bituu abbaa obboleecha obboleettii haadha abbaa fedhe haa ta'u jechuudha. Maqaa abbaa keetiitiin yoo bitte maatiin kee obboleewwan kee yoo kan nagarii barbaadan ta'e qabeenya abbaa kiyyaati jedhanii sinitti garagaruu danda'u. Yoo obboleecha keetiin bitte boru haati inni obboleechi kee sun haadha manaa fuudhuu danda'a. Haati manaa kee sun immoo haati manaa obboleecha keetii sun immoo bilooni sammuu obboleecha keetti saniitte hin kenniniif kennuu qabnu kaadi jechuu ni dandeechi. Inni si kaadoo doo yaadin sababa haadha manaa isaatii fi qabeenya kee kaadamuu dandeechi. Obboleettii koo biyya ormaa haga jirtutti wanta hundumaa wanta godhattu maqaa keetiin biyya ormaa waggaa waggaatti lakkaa'u osoo hin taane jidduudhaan baatii tokko lama boqonnaa fudhattee gara biyya keetii galtee saniin boodatti as deebite akkaawuntiis ta'u. Buukii kee baafattee lafas ta'u maqaa keetiin bitattee deebitee hojjettee hojjechiifachuu siif hoyya malee biyyuma arabaatitti dabalattee deebitee maallaqa keetis akkasumas immoo lafa maqaa namaatiin bittee dhabuu birrii maqaa namaarratti galchitee dhabuu booda gadi baatee akkana na godhanii akkanatti ergaa ba'ee akkana na godhan jettee boo'u irraa har'a sirriitti of ilaalitii birrii kee sirriitti qabadhu. Wanta gola madaamii keessatti hojjechaa jirru hundi keenya iyyuu ni beekna. Gubanneeti dafqineeti baatii keenya maallaqa kan arganna. Maallaqni biyya arabaa gaafa badu keessa namaatti caba qalbii namaatti caba siniin jedha. Egaa viidiyoon har'aaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Turtiin wajjin gootaniif guddaa galatooma. Yaada fi qeeqa yoo qabaattanii gara saanduqa koomentiitiin nu barreessaa siniin jenna. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtu turtii gaarii.